nama dhibaa haati dhala isheef waan hin taane qabdu jaalalli ishee ilmaan isheef qabdu adduma Oromoonis waa'ee haadhaa mammaaksanoo ibsu haadha dhabuu mannaa haadha dhabduu wayya jedha dubbiin akkas turte tibbana godina Hadiyaa Hosaanatti taatee mul'ate jaalalli haadhaa kan hanga hin qabne ta'uu kan agarsiisudha maarree amajjii 11 bara 2017 ganama sa'aatii 3 mana isaanii irraa mucaa isaanii ganna 12 faana haati uffata miicuuf gara laga Shillaansaa jedhamu dhaqu maarree osoo isaan uffata miicaa jiranii waraabessi bosona keessaa gara isaaniitti dhufaa jiru arganii ija walitti babaasan haati mucaa dubartoonni biroo ishee faana jiranis waraabessi ni deema jedhanii eeganis sirmaayyuu mucaa isaanii harkaa butuuf itti siiquu eegal maarree yeroo kana haati mucaa ishee na'uu eegal waraabessichi isaan biraa darbee mucaa ganna 12 harka isaa mirgaa qabee fudhate yeroo kana haati mucaa illee harka ishee tokko afaan waraabessaatti galchuun harka isaanii kaaniin immoo morma waraabessichaa hudhanii qabuun mucaa isaanii oolfatan tarkaanfii gootummaa haati yeroo kanatti fudhataniif namoonni odeeffannoo kana dhagaan ajaa'ibsiifataniiru sana booddee namoonni naannawaa sanaa iyya dhagaanii birmatanii waraabessa daa'ima nyaachuuf jedhe sana ajjeesan yeroo ammaa kana haatis mucaanis haala fayyaa gaarii irratti kan argaman yoo ta'u wallaalamaas jiru waan nama dhibu haati yeroo mucaan ishee waraabessi fudhatu mucaa koo fudhachuu mannaa ana fudhadhu jechaa turan jedhu namoonni ishee faana turan nama dhibaa mee waa'ee haadhaa waan jedhaa na dhaggeeffadhaa ji'a 9 guutuu garaatti na baatee ofiif osoo hin taane anaaf iddoo laatee galanni kee dhumuu harmee koo yaadeessee qorraaf aduu hin jenne hundumaa dandeessee aartee na guddistee kan asiin nageessee harmee too yaa turuu rabbiin guddaa malee kasi caalu hin jiru maarree dhaggeeffattoota koo seenaa kanarraa waan baay'ee akka baratan shakkii hin qabu yeroo garaagaraatti seenaa biroo qabadhee akkasinii dhufuuf tiiktookii koo fooloo laayik riipost koppii linkii gochuun na bukkee dhaabadhaa jechuun hawwii koo yeroo hundumaatti ani qaxalee keessaniif tudha waan amma ammaatti na dhaggeeffataniif kabaji keessan guddaadha horaa bulaa deebanaa.